sagantaa VOA Afaan Oromoo. Ashama harka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagalee Ameerikaa akka moltan sagaleen Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo raadiyooniidhaan dambalii gabaabaa meetir baandii 2225 irratti televezyiiniidhaan immoo saatelaayitii Itiyoo Saatiitiin magaalaa Waashingtan DC istuudiyoo 53 irraa kan isinii darbuudha. Guyyaan irraa wixata guraan ala torba bara 2022 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo amajjii 30 bara 2014 qophiilee keenya keessaa har'atti gabaasaalee adda addaa qabna. Gara gabaasaalee keenyatti ce'uudhaan duratti oduutu dursaa oduu har'aa kan nutti himtu Jaallannee Gammadaati. Attam jirtu kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun wiixata har'aaf qabnu kunoo itti aantuu barreessituun tokkummaa mootummootaa Aminaa Mohaammed kaleessa kan wal waraansaan miidhamte magaalaa Kombolch godina Walloo Kaabaa kan bulchiisa naannoo Amaaraa keessaa daawwatanii jiru. Imalli gara biyyattii gama Kaabaatti gaggeessan kun erga walgahii gamtaa Afrikaa 35ffaa irratti hirmaatanii booda itti aanaa bulchaan bulchiisa naannoo Amaaraa Dr. Geetaachoo Jambaree oduu gabaastotaaf akka ibsanitti Aminaan namoota walitti bu'iinsa gaggeeffame miidhaman waliin dubbatanii jiru. Akka Dr. Geetaachoon jedhanitti bakka awwaalcha namootaa fi caasaalee adda bilisummaa uummata Tigraay barbadeessan ittiin jedhan daawwachuu isaanii fi gara Tigraayiif Afaarittis imaluuf akka jiran ibsaniiru. Gama kaaniin gaanfa Afrikaatti jilli addaa kan gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo har'a magaalaa Dasee seenuun walitti bu'iinsa gaggeeffamee fi sana booda caasaalee barbadaa'an daawwatanii jiru. Caama hamaa biyyootii gaanfa Afrikaa mudateen kan ka'e namoonni biyya ollaa taate Somaaliyaa irraa daangaa ce'uun Itoophiyaa akka seenan dirqisiisee jira jechuudhaan bulchaan bulchiisa naannoo Somaalee Mustafee Mohaammed Omar ibsanii jiru. Kanaaf jecha dhaabni baqattootaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan UNHCR namoota daangaa sadarkaa addunyaa ce'uun Itoophiyaa seenuun baqataa ta'uuf jiran kan bakka Dolloo jedhamtu kan Somaaliyaa keessaatti mooraa ijaaree akka simatuuf Mustafeen gaafataniiru. Gama kaaniin itti aantuu barreessituun tokkummaa mootummootaa Aminaa Mohaammed pireezidaantii Itoophiyaa Saalawarq Zawdee waliin bulchiisa naannoo Somaalee ka daawwatan yoo ta'u namoota caamaan miidhamanis daawwatanii jiran. Naayijeeriyaa keessatti torban darbe dooniin boba'aa keessatti kuufamuu fi oomishamu dhoo'insa ishee mudateen yoo xiqqaate namni 5 du'uun ibsamee jira. Hojjetoonni doonichaa 4 immoo eessa buuteen isaanii dhabamu kaampaaniin Naayijeeriyaa hojii sana gaggeessu Trinity Spirit jedhamu har'a beeksisee jira. Dooniin kun roobii darbe balaan kun yeroo ishee mudatetti hojjetoonni irra turan 10 ta'uu fi isaan keessaa 3 torban darbe lubbuun argamu kanneen biroo 3 immoo dilbata kaleessaa reeffi isaanii argamu kaampaanichi ibsee jira. Hojjetoonni kanneen biroo 4 eessa akka jiran nageenya isaanii hordofuun waan ilaalchi duraatti kennamee hojjetaa jiru ta'uu kaampaaniin kun ibsee jira. Yeroo balaan kun dhaqqabeetti hojii oomishuu irras akka hin turre ibsamee jira. Lammiiwwan Sudaanii fi kan Sudaan kibbaa 20 caalaan hokkara uumameen kan ka'e mooraa baqataa Itoophiyaa kaaba dhiyaa keessaa dhiyeessuuf ka dirqaman ta'uu akkasumas gargaarsa lubbuu isaanii oolchu kan isaan barbaachisu ta'uun ibsameera. Gabaasa kana Lisaa Shalaayintu Jeneevaarraa ergee tujubee dhiyeessa. Mooraan lammiiwwan Sudaaniif baqattoota Sudaan kibbaa 10,300 keessa jiraatan kan Itoophiyaa kaaba gama dhiyaa naannoo Beenishaangul Gumuz keessaa amajjii 18 saamamuudhaan gubatee jira. Kun kan mudate magaalaa dhiyoo jiru Toongoo keessatti erga lolli gareelee eenyummaan isaanii hin beekamne kanneen hidhataniif humnootii federaalaa gidduutti ka'een booda. Haalli rifaasisaan kun kan mudate xumura baatii muddeerra mooraa kabroon naannoo sana jiru erga saamameen booda. Dubbiimaan Komishinara Tokkummaa Mootummootaa kan dhimma baqattootaa Booris Cheeshirkoov akka jedhanitti naannoo sana keessa erga jalqaba baatii muddee hookarri ka'ee qabee muddama hedduutu jira. A total of 22,000 people in both camps have been cut off from access and yeroo sana qabee mooraalee lamaan keessaa walumaa gala namoota 22,000 irraa tajaajillii fi gargaarsi addaan citeera. Hojjettoonni gargaarsa namoomaa martinuu gamasii bootu irra ture. Kanaaf mooraalee lamaan dabalatee naannoo sana seenuun hin danda'amne. Cheeshirkoov akka jedhanitti erga baatii muddee keessa hookarri ka'ee qabee baqattoonni 20,000 ol ta'an daandii dheeraaf rakkisaa ta'e buufataalee adda addaa 3 kan magaalaa guddoo naannichaa Asoosaa cina jiru dhaqqabuuf deemaniiru.
martinuu innaa achi ga'an dadhabanii gargaarsa ka barbaadan turan jedhan. UNHCR, the UN Refugee Agency, and partners are rushing life-saving aid to more than 20,000 refugees. UNHCR is working with Ethiopian. Jaarmiyaan baqattoota UNHCR fi michoonni isaa baqattoota 20,000 ol ta'aniif gargaarsa lubbuu oolchuu ittiin ga'uudhaaf hojjetaa jiran. Baqattoota qe'ee isaaniirraa buqqa'aniif nyaata ho'aa, bishaan qulqulluu fi kunuunsa fayyaa dabalatee gargaarsa yeroo tattamaa dhiyeessuuf hojjetaa jira. Cheeshirkoof akka jedhanitti aangawoonni mooraa namoota 20,000 ol baachuu danda'u haaraa tolchaa jiran. UNHCR qubsuma bakka bishaan itti kuufamuuf manneen fincaanii dabalatee tajaajilawwan bu'uuraa gadhaabuuf hojjetaa jira jedhan. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Daangaa Raashaa fi Ukireen irratti sodaa uumame marii har'a qobaatti Mooskoo fi Waashintan keessatti gaggeeffamuuf ajandaa duraa ta'uuf jira. Pireezidaantiin Raashaa Vilaadimir Puutin gita isaanii kan Faransaay Imaanuweel Maakiroon kan simatan yoo ta'u, pireezidaantii Yuunaayitid Isteets Joo Baayiden chaansilarii Jarmanii Olaaf Shuulz masaraa Waayit Haawus keessatti simachuuf jiru. Waayit Haawus akka jedhutti pireezidaant Baayideniif giti isaanii kan Faransaay Imaanuweel Maakiroon dilbata kaleessaa bilbilaan waa'ee yaalii gama dippiloomaasii ta'ee jiruu fi abdii horuu dadhabe irratti mari'atan. Kunis Raashaan daangaa Ukireen irra waraana ishee bobbaasuu itti fufuu fi daangaa fi abbaa biyyummaa Ukireniif deeggarsa qaban irra deebi'anii mirkaneessuu dabalataa jedhamee jira. Pireezidaant Maakiroon torban darbe akka jedhanitti dhimmi iddoo duraa kennaniif Raashaa waliin dubbachuu fi muddamsa jiru laaffisuudha. Pireezidaant Puutiin waliin ega dubbatanii booda hoogganoota Ukireen waliin dubbachuuf jecha kibxata borii gara Kiyev kan deeman ta'uun beekameera. Gama kaaniin chaansilariin Jarmaniis imaltuu wal fakkaataa torban dhufu gaggeessaniin Mooskoo fi Kiyev kan deeman ta'uun ibsameera. Raashaan weerara Ukireen irratti gaggeessitu yoomiyyuu jalqabamuu akka malu Ameerikaan ega akeekkachiiste booda mariin marsaa adda addaa kun jalqabamee jedhu gorsaa waa'ee nageenya biyyoolessaa kan Yuunaayitid Isteets Jeek Sullivan. Ministeerri haajaa alaa Yuunaayitid Isteets Aantanii Bilinkan wiixata har'aa gara Awustiraaliyaatti kan imaluuf jiran yoo ta'u, kunis marii nageenyaa biyyoota 4 gidduutti gaggeeffamu irratti hirmaachuuf ta'uun beekameera. Dhimmootii nageenya galaanarraa fi saayibarii irratti mari'achuun kutaa Hindii fi Paasifik gidduutti weeraraa fi humnaan sodaachisuu gaggeeffamu ittisuu irratti mariin kun kan fuulleffatu ta'uu ministeeriin dantaalaa Ameerikaa beekseera. Biyyoonni arfan marii nageenyaa gaggeessan kun Awustiraaliyaa, Hindii, Jaapaanii fi Yuunaayitid Isteets ta'uun beekamee jira. Bilinkan muummicha ministeera Awustiraaliyaa fi ministeera haajaa alaa biyyattii waliin akka dubbachuuf jiran akkasumas muummicha ministeeraa Hindii fi aangawoota gameeyyii kabiroo biyyattii waliin waa'ee hariiroo walii isaanii gidduu akkasumas kan sadarkaa addunyaa irratti iddoo duraa qabatan irratti dubbachuuf ka jiran ta'uu ibsi ministeeriin dantaa alaa Yuunaayitid Isteets jimaata darbe baase beeksiseera. Kuubaan uggura dinagdee Yuunaayitid Isteets jala eega seentee wiixata har'aa waggaa 60 yeroo guutteetti biyyattiin akkaan kan miidhamte ta'uu fi uggurri kun kaafamuufis mallattoon agarsiisu hin jiru jedhameera. Uggurri kunis pireezidaantii yeroo sanaa Joon F. Kennedyin ajajame guraandhala 3 bara 2062 kalabsame yoo ta'u, kunis waliigaltee daldalaa ture ugguruudhaan guyyaa 4 booda hojiirra ooluu jalqabe. Ajaja kana kennuun keenya jedhan Kennedyin mootummaan kooministii Kuubaa aangoo qabu gargaaramuun sodaa uume hanqisuufi jedhanii turan. Ergasiyaas Kuubaa keessatti jijjiirama fiduun dadhabamus waggaa 60 booda har'as uggurri kaa'ame hojiirra oolaa jira. Kuubaan waggootii darban 30f rakkoo dinagdee hamaa keessa jirti. Oduun har'aaf qabnu kanuma. Hordoftoota keenya amma immoo gara gabaasaalee keenya itti aanutti ceena. Yaa'iin hooggantoota kan gamtaa Afrikaa 35ffaan sanbataa fi dilbata darbe magaalaa Finfinnee keessatti gaggeeffamee jira. Bulchiinsonni Afrikaa yaa'ii kana irratti
hirmaatan hundumtuu waa'ee dhiibbaan weerarri COVID-19 dinagdeedhaa fi hawaasummaa irratti geessisee fi akkasumas immoo rakkina nageenyaa ardii sana keessa jiru irratti mari'ataniiru. Muummeen ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmed yaa'icha irratti haasaa taasisaniin Afrikaan mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti teessoo isheedhaaf maltu akka argachuu qabdu gaafataniiru. Dhimma kana irratti Galmoo Daawwitii gabaasa qindeesse qaba itti aanee dhiyaata. Walga'iin waggaa gaggeessitoota biyya gamtaa Afrikaa sanbata ture magaalaa Finfinneetti kan jalqabe. Dursa haasawa baniinsaa dura bu'aa gamtichaa Musaa Faaqiin aanse. Mr. Musaan dubbii isaanii keessatti dhiibbaa weerarri dhibee koronaa dinagdee Afrikaa irratti fide isa boodas kan Afrikaa mudataa jiru hanqina talaallii COVID-19 kaasanii furamuu akka qabu dubbatan. Inni biraan waa'ee rakkina nageenyaa Afrikaa keessatti mul'ataa jira jedhameeti. Mr. Musaa Faaqii fonqolchi mootummaa naannoo Saahel rakkoon bulchiinsaa bakka adda addaatti mul'atu Afrikaa maqaa yakkee jechuun dubbatan. Muummeen ministeera Abiyyi Ahmedis hirmaattootaaf dubbii dubbataniin Afrikaaf waan barbaachisaadha jedhan akkasitti ibsan. Africa's voice on the world stage needs to be heard loud and clear. Sagaleen Afrikaa addunyaa biratti sirnaan dhagahamuu qaba. Afrikaan jaarmiyaawwan addunyaa irrattis sirnaan bakka buufamuu qabdi. Har'a waggoottan 17 erga jaarmiyaan mootummootaa hundaa'ellee Afrikaan bulchiinsa addunyaa irratti shoorri isheen qabdu gadi bu'aala. Amma yeroon egaa kan haalli hojii jaarmiyaa mootummootaa jijjiiramuu malee. Akka murtee bara 2005tti nuti gaggeessitoonni Afrikaa akka ardiin kun mana maree nageenyaatti teessoo dhaabbataa xinnaatu 2 fi kan dhaabbataa hin taane 5 argattu hojiirra akka ooluuf gaafanna. 2 permanent seats and 5 non-permanent seats in the UN Security Council be adopted. Muummeen ministeera Abiy kan dubbatan waa'ee saba himaa Afrikaa hundeessuuti. Kanaafis yoo ka'umsa isaanii himanii Afrikaan saba himaa yookaan miidiyaa mataa ishee dhabuun sadarkaa addunyaatti akka maqaan ishee balfamuuf sababa kan ta'e keessaa takka jedhan. Kanaafis gaggeessitoonni biyyootanii kanaaf akka tumsan gaafatan. Waa'ee lola Itoophiyaa keessaa karaa nagaa furus maruma kanarratti akkas jedhanii jiru. As a gesture of goodwill, we have released high-profile suspects. Nageenyaaf jennee shakkamtoota to'annoo jala turan gad lakkifnee jirra. Waldhabdee jiru karaa nagaa furuuf murtee qabnuun Koomishinii Maree Nageenyaa labsiidhaan hundeessaa jirra. Of kennines nageenyi waarawaan akka biyya keenyatti bu'u ariitiin ni hojjenna. Lasting and durable peace in our country shall remain steadfast. Dilbata guyyaa lammaffaas hirmaattonni walga'ii cufaan gabaasa adda addaa dhiyeessaa fi dhagaa oolan. Kanaanis keessumaa rakkoon fonqolcha mootummaa fi jeequmsa sababa rakkoo bulchiinsaa Afrikaa mudataa jiru irratti ejjannoo qaban ifoomsanii jiran. Pireezidaantiin Keeniyaa dura bu'aan mana maree nageenyaa gamtaa Afrikaa rakkoon nageenyaa Afrikaa addicha gama hedduun miidhaa jiraachuu eeranii biyyoottan rakkocha furuuf akka tumsan gaafatan. Ambaasaddar Baankolee Adeewoyee Koomishiinarii dhimma siyaasaa fi nageenyaa gamtaa Afrikaati. Maree kana irratti biyyoottan fonqolcha mootummaa Afrikaatti mul'ataa jiru balaaleffachuu ifoomsan. So what is important is that our leaders have condemned in no uncertain terms. Wanti guddaan gaggeessitoonni keenya guutummaa guutuutti gamtaan Afrikaa fi gurmuun biyyootni naannolee fonqolcha mootummaa akka balaaleffatan walii galaniiru. Kanaaf sababni kamuu fudhatama hin qabu. Ammas seenaa keessatti yeroo jalqabaaf gamtaan Afrikaa biyyoottan 4 sababuma wal fakkaatuun miseensummaarraa mulqee jira. Have we had 4 countries in one calendar year in 12 months been suspended? Ambaasaddar Baankoleen murtee kanaan Maalii, Giinii, Sudaanii fi Burkina Faasoo miseensummaa keessaa yeroof kaafamuu ifoomsan. Dhimma Itoophiyaas gamticha hordofaa jiraachuu himanii ergama addaa gamtichaa TPLF fi mootummaa Itoophiyaa araarsuuf yaalaa jiran Olusegun Obasanjoofis deeggarsi addaa taasifamaa jira jedhe. Yaa'iin gaggeessitoota biyya gamtaa Afrikaa 35ffaan dilbata murtee garaagaraa dabarsuun kan xumurame yoo ta'u pireezidaantiin gamtaa Afrikaa duraanii Felix Tshisekedi aangoo isaanii pireezidaantii Senegal Macky Sallitti dabarsanii jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit waajjira muummicha gamtaa Afrikaa Finfinneerraa.
qophii labataa. Qophiin labataa sagantaa dhimmoota dargaggoota warra foollee raaba akkasumas immoo labata laalatan irratti xiyyeeffachuudhaan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootiin qophaa'ee torbanitti gaaf tokko jimaata simbira gaha. Barumsa, hawaasummaa, siyaasa, diinagdee, fayyaa, aartii mata dureen hin tuqamne hin jiraatu. Qophiin labataa yaada keessan dhaggeeffattoota illee of keessa qabaata. Akka hirmaattan sin affeerra. Jimaata qophii labataa VOA afaan Oromoo irratti. Hordoftoota keenya qophiin ittaanu qophii ispoortiiti. Amajjii 9 bara 2022 jalqabee amma amajjii guraandhala 6 bara 2022tti Kaameruun keessatti gaggeessamaa kan ture taphni kubbaa miilaa Afrikaa kaleessa raawwateera. Biyyoottan 24 waancaa argachuudhaaf wal dorgomaa turan keessaa Masirii fi Seenegaal xumurratti dhiyaatanii Seenegaal Masirii mo'uudhaan yeroo jalqabaatiif waancaa fudhatteetti. Tapha kana irratti tapha yeroo marsaa 33ffaa gaggeeffame kana irratti xiinxaluudhaaf keessummaa qabna. Keessummaan keenya har'aa xiinxalaa ispoortii beekamaa Eebbisaa Nageessaati. Eebbisaan biyya Siwiidin jiraata. Biyyi tapha kana moote Seenegaal waancaa kana argachuun iseef mala moo argachuu qabdii waan jedhurraa kaana gara Eebbisaatti dabarsa. Kun dhugaa dubbachuudhaaf muu qabdi. Sababiin isaas sababa adda addaatu kaa'amuu barbaachisa. Akkuma waliigalaatti taphni waancaa Afrikaa barana kun baay'ee bareedaa fi miidhagaadha. Keessumaa xiyyeeffannaan biyyoonni adda addaa keessumaa biyyoonni 24 toornaamentii kanatti hirmaatan sirriitti qophaa'anii dhufaniiru. Keessumeessuunis Kaameruunis sirriitti qophii kana gaggeessiteetti tapha bareedaas agarree jirra. Taphattoota gaggaariis agarree jirra. Kana keessaa Seenegaal immoo tokkodha. Akkuma beekamu Seenegaal yeroo lama waancaa Afrikaatiif xumuraatiif qaqqabdee otoo milkaa'ina hafteetti yeroo jalqabaa akkuma beekamu leenjisaan Seenegaal bara taphaa bara 2002tti yegguu inni taphataa ture sanatti ture jechuudha kan waancaa addunyaatiif waancaa Afrikaatiif dabartee otoo milkaa'ina haftee amma immoo waggaa 20 booda leenjisummaatti erga dhufe booda tapha bareedaa toornaamentii kanatti agarsiisuudhaan dargaggoonni haaraa akkasumas taphattoonni ciccimoo liigii Awurooppaa keessatti taphatan qabaachuudhaan waancaa kanaaf qaqqabdee mo'achuun ishee bareedaa fi kan ishee malu ta'uusaa argeera jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf gareen biyyoolessaa biyyoota 24 toornaamentii waancaa Afrikaa 33 irratti hirmaatan baay'een isaanii tapha gaarii agarsiisuun bira darbee addunyaaf illee taphattoota ciccimoo toornaamentii kun yookaan immoo aardiin Afrikaan kun irra caalatti oomishaa jiraachuusi kan agarsiisu arginee jira jechuudha. Baay'een isaanii liigii biyya keessaa yookaan immoo Afrikaan beezd kan ta'e keessattidha kan taphatanii. Sababa kanarraa kan ka'e immoo gahumsa akkasii kana more professional warra ta'an Awurooppaa keessatti biyyoota adda addaa taphatan caala argamuun isaanii kun baay'ee ajaa'ibsifameera jechuudha. Haala kanaan egaa Komoros kaasneera. Komoros akkuma beekamu seenaa ishee keessatti yeroo jalqabaatiif kan hirmaattes waan kana irratti. Kanaafuu haala kanaatiin immoo tapha laalli jalqabaa irratti Gaanaan illee 3-2 mo'attee darbuun ishee kan yaadatamudha. Kanaafuu Gaanaan akkuma beekamu biyya cimaa taphattoota ciccimoo kan qabdu muuxannoo guddaa kan qabdudha. Kanaafuu biyya Ayislaand yookaan immoo galaana xiqqoo keessatti yookaan immoo biyya galaana jirtu uummata 800 hin guunne keessaa biyyoonni Komoros fi akkasumas immoo Keeverdeen dhufanii tapha kana irratti hirmaachuudhaan olaantummaa isaanii agarsiisaniiru, muuxannoo isaanii agarsiisaniiru. Ofitti amanummaan isaaniillee gaarii akka ta'e argaa jirra. Kanaafuu tapha waancaa Afrikaa 33ffaa kun biyyoonni yookaan immoo dandeettii isaanii gadi bu'aadha jedhamee tilmaama kennameef irra caalatti
hojjetanii arginee jirra jechuudha. Burkina Faso ilaaluu dandeenya, Keevardee kaasuu dandeenya, Komorosis egaa daftee baatus sirriitti arginee jirra jechuudha. Even Itoophiyaan illee tapha gaarii agarsiisuudhaan disipiliinii gaariitiin akka toornaamanii kanarraa muuxannoo gaarii akka fudhatan arginee jirra jechuudha. Dhumarratti Eduardo Mandi karra eegaa tapha sanaa ta'ee badhaafameera. Addunyaa irrattis lakkoofsa tokkoffaadha. Garuu akka kootti isa moo karra eegaa masirtuu badhaafamuu qaba ture jettee yaadda akka keessa? Ani baay'ee shooktiin ta'e. By the way, Gabaski taphataan yoo asumaan kaasuu dandeenyu waa'ee karra eegdotaa yoo kaasuu barbaachise erga bara 2009 jalqabee Egypt yookaan Misir taphattoota goolii eegdota biyya alaatii liigii isaanii keessatti akka mallatteessanii dhoowwitee turte. Sababni isaas yeroo baay'eetiif goolii eegdonni Egypt muuxannoo guddaa qabu garuu soorama bu'uu isaanirraa kan ka'e bakka bu'iinsa goolii eegdotaa dhabiinsaan rakkoo akka keessa galtee fi hanga bara 2010tti waancaa Afrikaa fudhachuu dandeesse. Achi booda rakkoon ishii baay'ee tifee ture jechuudha. Kanarraa kan ka'e liigii isaanii keessatti taphattoonni biyya alaa hin taphatanii. Kanaafuu taphattoonni goolii eegdonni biyya keessatti akka sirriitti ba'an, akka leenjii fudhatan, akka waan akkasiitiin kan ka'e amma toornaamentii kanarratti kan agarre Gabaskiin goolii eegaan lammaffaadha. Inni cimni agarsiise peenaalitiiwwan hedduudha kan inni qoluu danda'e. Kanaafuu taphataan kun he deserved to be man of the tournament ta'uu danda'e yaadaa tureyyuu garuu tapha irrattis tapha kaleessaa waancaa Afrikaa 33 irratti wanti agarsiise wanta ajaa'ibsiisaa ture. Maaneen akka goolii jalqabaa arganne taasise ture akkasumas immoo goolii lama peenaalitii rukutaa peenaalitiitiin lama qoluu danda'eera. Honestly speaking, Gabaski he deserve more, but egaa akka hundumatti ilaallu immoo Mendeen muuxannoo Awurooppaa irratti qabu, kilaba Chelsea wajjin qabu waan gaarii ta'uu isaarraa kan ka'e man of the tournament ta'eera jechaadha kan goolii egaa kun beekamu ji'a 9 keessatti tapha xumuraa waancaa 4 irratti qaqqabuu danda'eera Mendeen jechuudha. Leenjisaan Senegal anaaf man of the tournament jechuun hin danda'a jechuudha. Sababni isaas hojiin hojjete yeroo lama waancaa Afrikaatiif dhiyeesseera. Yeroo lama waancaa addunyaatiif inni taphate yookaan immoo leenjiseeyyuu gara bara 2018tti Raashiyaa irratti hirmaachiseera biyya isaa. Egaa dhumarratti milkaa'ee waancaa kana fudhateera. Ta'us garuu biyyi isaa baay'ee saqiiqaa turte garuu hojii bareedaa hojjechuudhaan waancaa kana yeroo jalqabaatiif Senegaaliif fiduu danda'eera jechuudha. Fayyaa ta'ii galatoomia. Galatoomii barbaadu. Kalama sadi Afrika radera milamu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti teessoo keenya saatalaayitii Itiyoosaat kan ammaa gadi irratti nu argachuu dandeessu. VOA Itoophiyaa Channel yookaan NSS Itiyoosaat Virtual Channel 57 degrees East irratti. Lakkoofsa addaa ka sistemii Virtual Channel ammoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota Itoophiyaa Eertiraaf Jibuutiitiif 6230 ka Somaaliyaatiif 6231 ka Keeniyaatiif 6232 hordoftoota VOA 24 yookaan VOA 24f 6233 akkasumas daawwattoota VOA TV yookaan TVMC duwwaajaaf 6229. Kana malees marsariitii keenya VOA Afaan Oromoof fuulawwan miidiyaa hawaasummaa keenyaa ka Feesbuukii, Tiwiitarii, Inistaagiraamii fi Yuutuubii irratti nu argachuu dandeessu. Hayyee qophiin keenya ittaanu immoo qophii torbanii Ameerikaanaadha. As Yuunaayitid Steetsi keessatti jiini guraandhalaa ji'a seenaa saba gurraachaa ta'eetu yaadatama. Kanumaan wal qabatee tujubeen gabaasa ittaanu qopheessiteetti itti dhiyaadha. Tajaajila paarkii biyyoolessaa Ameerikaa irraa akka ta'an Joon Fowler
mana jireenyaa kaartar G Woodson daawwachiisu. Mallattoon seena qabeessii magaalaa galma mootummaa Ameerikaa keessaa kan waggaa 90 ol lakkoofsise baatii seena qabeessa yaadannoo gurraachotaa nama hundeesse akka ittiin yaadatamaniif kan ol kaa'amedha. Dr. Carter G. Woodson was a man with purpose. He was a man who set out to help his people. Dr. Carter G. Woodson nama kaayyooti. Dhugaa uummata isaanii dura hedduu waan dhokate fakkaatu ifatti baasuudhaan uummaticha gargaaruuf nama ka'ee ture. Seenaa gurraachotaa dhabamsiisuuf kan yaalu loogii sanyiitti duuluuf hayyuu seenaaf barsiisaa akka ta'an Woodson dhaabbata ergamni isaa tokkichi ka seenaaf aadaa gurraachotaa galmeessu hundeessan. And Dr. Woodson felt that if he could somehow influence the masses by revealing this history, this historical truth. Dr. Woodson seenaa kana ifatti baasuudhaan uummata hubachiisuun dhiibbaa haga gochuun nama danda'e seenaan jireenya uummata hidda dhalata Afrikaa kan gabrummaa qofa otoo hin taane seenaa loogii sanyii akka ta'e kan hubachiisedha. Barnoonni uummata gurraachaaf adii gidduun hariiroon hawaasummaa jiraachuunii fi ogummaa dabaluun loogii sanyii akka gad xiqqeessu amana ture. Ragaalee baay'ina lakkoofsa uummata gurraachota Ameerikaa walitti qabuuf beeksisuu dabalatee barreeffamoota harkaan barreeffaman kan akka seenaa barreessaa lammii Ameerikaa Booker T. Washington faa walitti qabuun ol kaa'aniiru. Hojiiwwan kun boodar barruulee seenaa Neegroo keessatti maxxanfaman. Taatoo ka ta'an Dexter Hamlet daawwattoota mana Woodson daawwatan akka isaanii ta'uudhaan simatan. Namoonni egzibishinii kana keessa deemanii Hamleen Dr. Woodson akka isaanitti dhaga'amuun barbaadaa jedhan. Hafuurri Dr. Woodsoniif kanneen as keessaa isaan waliin hojjetaa turan ammayyuu as nu bira jiruu jedhu kan bara 1950 keessa hundeeffame dhaabbatichaaf hojjetaa akka turan Barbara Daan. Waldaan kun waldaa qorannaa jireenyaaf seenaa lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata Afrikaatii jedhu. From 1922 when he purchased this home until 1950 when he died in this home, Dr. Woodson was wise enough to actually publish because he knew people would. Bara 1922 innaa mana kana bitanii qabee hanga bara 1950 mana kana keessatti du'anitti Dr. Woodson afshaala ta'uudhaan barruulee isaanii maxxansan. Barreeffama isaanii namoonni akka hin maxxansine beeku turan. Kanaaf asuma mana keessatti dhaabbata maxxansaa kan ofii isaanii hundeessan jedhan. Manni jireenyaa Woodson sababaa magaalaa loogiin keessa jiru keessatti gurraachonni walabummaadhaan wal ga'uu hin dandeenyeef bakka hoogganoonni hegeree keessatti wal ga'an ture. Manni Dr. Woodson bakka isaan itti hayyoota hoogganoota ta'an qabsaa'ota mirga namaaf hayyoota seenaa itti leenjisan ture. Manni isaanii waaltaa aadaa akka ta'u barbaadaa turan sanattis itti milkaa'aniiru jedhu. Yaadannoon seenaa isaaniif manni isaanii qabeenyaa hambaa seenaa lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa ta'ee jiraata. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanumaa torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti. Qophii labataa. Qophiin labataa sagantaa dhimmoota dargaggoota warra foollee raaba akkasumas immoo labata laalatan irratti xiyyeeffachuudhaan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootiin qophaa'ee torbanitti gaaf tokko jimaata simbira gaha. Barumsa, hawaasummaa, siyaasa, diinagdee, fayyaa, aartii mata dureen hin tuqamne hin jiraatu. Qophiin labataa yaada keessanan dhaggeeffattoota illee of keessa qabaata. Akka hirmaattan sin affeerra. Jimaata qophii labataa VOA afaan Oromoo irratti.